Bu'aa injifannoo bitootessa 24 argame keessaa tokko yaadama Ismaartii Adaamaa yoo ta'u, magaalaa Adaamaa sadarkaa olaanaan magaalaa miidhagduu qulqulluu giddugala konferansii daldalaa turizimii fi investimentii gochuuf yaadamee hojjetamaa jira jedhan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Haayiluu Jaldee. Adeemsota keenya waan amma hojjennu qixaan hojjechuun waan fuulduraaf immoo hojjennu xiqqoo mul'ata dheeraa dhaloonni olirraa fuudhee fuulduratti harkaafatu kaa'uun kitaabicha keessatti eerame san lafa qabsiisuuf jechuudha. Kanaaf yaadamni kun isaan sadanuu qabaa jechuudha. Isa darbe galaa godhate karoorsuudhaan har'a immoo waan hojjechuu qabnu hojjennee hundumaan akkuma namoonni baay'een kaasan Adaamaa giddugala waan hundaa, Adaamaa giddugala industirii, Adaamaa fakkii jijjiiramaa gochuuf mul'ata ekeekee kan kaa'e ta'uusaa yaada keessa galchuufi jechuudha. Kanaaf sagantaa guyyaa har'aatiin waadaa galleen eessa jirraa maal raawwanne raawwii keenya keessatti hanqinaalee maaltu nu mudatanii akkamitti as geenye sadarkaa amma irra geenyerraa fuulduratti harkaaffachuuf maal gochuu qabna maaltu nurraa eegamaa dhimmoota jedhu ilaaluufi jechuudha. Yaadamni Ismaartii Adaamaa galmoota gurguddoo afran wabii nyaataa mirkaneessuu, intarpireenara cimaa uumuu, kalaqaa fi ogummaa jajjabeessuu fi kenna tajaajilaa mirkaneessuudha jedhan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Haayiluu Jaldee saganticha irratti argamuun haasaa taasisaniin. Qaamolee milkaa'ina yaadama Ismaartii Adaamaa keessattis shoora olaanaa taphatanis galateeffatanii jiru. Yaadamni Ismaartii Adaamaa galmoota arfan bu'uuraan jijjiiruuf humna guddaa qaba. Yaadamni kun galma tokko miti. Ofiisaan of danda'ee galma 10 qaba. Uummanni keenya qixaan hubachuu qabu. Ofiisaatiin galma 10 qaba. Inni ofiisaatiin adeemsa galmoota kaaniiti malee ofiisaan isa dhumaa miti. Ofiisaatiin warra kaaniif haala mijeessaa jechuudha. Kanaaf galmoota arfan misooma magaalaa milkeessuu keessatti iddoo olaanaa qaba jechuudha. Wabii nyaataa mirkaneessuun galma tokkoffaadha. Mootummaa intarpunara gonfatee intarpunara baay'isu uumuun galma isa lammaffaadha. Hawaasa kalaqaa fi ogummaa qabu ijaaruun galma sadaffaadha. Galmoota sadeen armaan olii milkeessuuf kenna mootummaa hammayyoome ijaaruudha. Kenna tajaajilaa mootummaa gara e-governance ceesisuudha. Yaadamni Ismaart Adaamaa harka caalu baay'een isaa galma arfaffaa kana keessatti kan taphatu yoo ta'e illee galmi afuraffaa yoo hin jiraanne galmoonni sadan milkaa'uu hin danda'an. Marii paanaalii gaggeeffame kana irratti barreeffama waa'ee Ismaart Siitii kan dhiyeessan qorataa fi barsiisaa Yuunivarsiitii Naannoo Oromiyaa kan ta'an Dr. Caalaa Dachaasaa Ismaart Siitii jechuun tajaajilli mana hojii mootummaa keessatti kennamu kamuu karaa dijitaala yoo ta'e qofa jedhanii kun immoo kenna tajaajila hawaasaa qulqulluu si'ataa taasisuu keessatti gahee olaanaa qaba jedhan. Ismaart Siitii yeroo jedhamu wantootni tajaajiluwwan seektaroota mootummaa keessa jiran tajaajila dijitaaliidhaan yookaan elektirooniksiidhaan yookaan kominikeeshiniidhaan ta'uu qaba kan jedhudha. Kanaafi kun immoo faayidaawwan hedduu waan qabuudhaafi inni tokko tajaajilli e-governance yookaan service deliveriin mootummaan yookaan seektaroonni mootummaa laatan karaa teknooloojii yeroo ta'u hawaasni hin hirmaata. Hawaasni saffisaan tajaajila hin argata. Hojjetaanis immoo tajaajila laatu sana saffisaan ni kenna. Akkanumas seektaroonni mootummaa faayidaa guddaa irraa argatu. Baasii ni hir'isa. Efficiency isaanii ni dabala jechuudha. Dhimmi yaadama Ismaartii Adaamaa hojiirra ooluun isaa gaarii ta'uu kaasanii dhimmi itti fufiisa yaadamichaa qaama hundaa gaafata jedhan. Hunda caalaa fayyadamummaa uummataa mirkaneessuuf sirni hordoffii deeggarsaa fi itti gaafatamummaa jiraachuu qabas jedhan hirmaattonni sagantichaa. Uummatichi abbaan dhimmaa ijaa ta'ee fi fayyadamummaan uummataa har'a namootni waa dubbisnu agama understand goone akkamitti itti fayyadamuu dandeenyaan kun gaaffii ta'uu danda'a deddeebiidhaan. Waan kana hoogganuu dandeenyaan dhugaama dubbachuuf Ismaart Adaamaan fakkeenyummaa guddaadhaan jala jalaan immoo waan addunyaa jiniin deemamus jalaatii abdeet godhamaa deemame hooppii guddaa akka naannoo fi akka biyyaatti abdii guddaa namaa kennuu fi hojii guddaatu hojjetamee jira. Atoon level qindoominaatiin fi deeggarsi barbaachisaa ta'e illee almost walii taasisaa deemuuf waan abdii guddaa isinii kennuuf kabaja guddaa isinii qabu kaasuma barbaadeef adda. Teknooloojiin by its nature maturing godhu. Maturing godhu guyyaa guyyaan jijjiirama guyyaa guyyaan wanti haaraan dhufa
So maal barbaada jechaadha guyyaa guyyaan duukaa of haaromsu guyyaadhaan hordofanii wanta haaraa dhufe kana qabatanii duukaa fiiguu barbaada jechaadha. So an akka yaadaatti kanan jedhu dhimmi kun projektii ta'ee qabame projektii guddaa naannoo ta'ee qabame akka magaalaatti qabame wantootni baay'een dhimmoota 10 isin koor qabatanii kan qabattan smartota 10dha. Kurnanuu si'a tokkoon hojiirra oolchuun maybe qabeenya qabnuun bajeta qabnuun ulfaataa ta'uu danda'a. Akkuma amma jalqabdan amma sarvizii irratti hojii bal'aatu hojjetame ittaansanii immoo education irratti ittaansanii agriculture urban agriculture akkasitti dhawataan deemanii akka projektiitti qabanii yoo hojjetaman wanti amma qabame kun iddoo guddaa ga'uu danda'a kan jedhu yaada kaasuu fi kantiibaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Haayiluu Jaldee kallattii fuula duraa kaaniin akka jedhanitti yaadama ismaartii Adaamaa lafa qabsiisuun tajaajila kennamuu fi nageenya magaalaa keenyaa akkasumas qulqullina magaalittii mirkaneessuun oomishaa fi oomishtummaa guddisuu keessatti piroojektota gurguddoo jiruuf jireenya hawaasaa fooyyessan bocamanii hojjetamaa jiraachuu dubbatan. Yaadama ismaartii Adaamaa hundeerraa lafa qabsiisuuf magaalaa ammayyooftuu ismaartii taatee bu'uuraan lafa qabsiisuuf qaamolee qooda fudhattootaa hundi cichoominaan hojjechuu akka qabanis ergaa isaanii dhaaman. Karoorri bara kanaaf yaadne hoteelli hundi, dhaabbileen daldalaa hundi, dhaabbileen investimentii hundi, magaalaa Adaamaa keessa jiran hundi CCTV kaameeraa galfachuu dirqama qabu jechuudha murtaa'eera. Because tajaajila nurraa barbaadu, nagaa barbaadu, gahee isaanii bahuu qabu jechuudha. Seera bulchiinsa magaalatiin manni maree labseera. Namni tokko naannoo isaa dhaabbata yoo ta'e meetira 50 nama dhuunfaa yoo ta'e meetira 20 eeguu qulqulleessuu dirqama qaba. Manni maree magaalaa murteesseera. Kanaaf abbaan qabeenyaa kun iddoo isaa keessa eeguu sistemaan fedhii miti dirqama qabaa jechuudha. Iddoo isaa keessa osoo hin taane ala isaas sistemaan eeguu kaameeraa qabaachuun dirqama qabaa jechuudha. Dirqama waliiniti biyya kana ijaaruu hin qabnu. Mootummaa yaada fidee uummataan ga'uudha dirqamni isaa. Yaada dhufe immoo uummaticha haala kanaan yaaluudha. Hoteelonni yaadicha fudhatanii karaa gaarii deeman jiru. Warri ammas hin deemne jiru. Bara kana guutummaan keessaa ba'uu qabna jechuudha. Kan amma komishinii turizimii irraa ka'es isarraa gara fooyyeetti ce'uuf kan yaadame ta'uusaa akkuma hubatamuu fi sistema kaameeraa hanga ammaa ka'e bilbila bilisaa hanga ammaatiin kaameeraa alaatiinis kaameeraa waajjiraaleetiinis isin hin dhiyaanne malee wantoota ajaa'ibaa hedduu raawwatamaniiru. Waajjira keessatti ogeeyyii harkaaf harkatti qabsiifameera. Wadu qarshii walii kennanuu. Waggaa 8 hanga adabsiifameera mana murtiitiin. Harkaaf harkatti jechuudha. Waajjira keenya keessatti jechuudha waajjira mootummaa aanaa tokko keessatti. Qabeenya hedduu saamtota konkolaataa namaa karaa irratti cabsan to'atamaniiru. Dhiyuma kana mana wayii hoteela wayii halkas seenanii meeshaa fe'ee deeme konkolaatichi to'atameera. Beekameera jechuudha. Sochiin magaala kanaa kaameeraa jala jira jechuudha. Sa'a 20 taatee baay'ee jira jechuudha.